Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu yeroo kana qabanne isiniif dhiyaanneerra oduu waliin an daraartuu Dastaati. Daawwattoota keenya jalqabarratti hangafoota isaaniin isin dhageessisa. Waajjirri muummee ministeeraa dhaabbilee piroojektii maaddii biyyaaf maallaqa galii taasisan galateeffate. Mootummaan naannoo Oromiyaa qaamoleen daa'imman kakaasuun hojii barnootaa gufachiisuuf hojjetan akka of qusatan waamicha dabarse. Muummeen ministeeraa Sudaan Abdallaa Hamdook kaabinee isaanii akka haaraatti hundeessan. Daawwattoota keenya amma oduu bal'inaan. Waajjirri muummee ministeeraa dhaabbilee piroojektii maaddii biyyaaf maallaqa galii taasisan galateeffate. Dhaabbileen kunneen buusii piroojektii kanaa irratti hirmaachuun maallaqa galii taasisan nagee erguun galateeffataniiru. Dhaabbilee kanneen keessaa dhaabbatni itti gaafatamummaan isaa murtaa'e Istiil RMI birrii miiliyoona 10 galchuun nagee kan erge. Dhaabbanni Makuriyaa Basaay Guyyee birrii miiliyoona 10 galchuun galii kan taasisanidha. Dhaabbileen misoomaa kanneen biroos kanaan dura maallaqa piroojektii maaddii biyyaaf galii taasisanii nagee erguun isaanii ni yaadatama. Odeeffannoon waajjira ministeeraa muummeeti. Mootummaan naannoo Oromiyaa qaamoleen daa'imman kakaasuun hojii barnootaa gufachiisuuf hojjetan akka of qusatan waamicha dabarse. Mootummaan nageenya uummataa fi dhaabbilee barnootaa eeguuf itti gaafatamummaa qabu ciminaan kan bahatu ta'uu ibsaa qaamoleen daa'imman kakaasuun hojii barnootaa gufachiisuuf hojjetan akka of qusatan dhaameera. Maatiiwwan barataa, hawaasni, dhaabbilee barnootaa fi uummanni bal'aan qindooftanii karoora humnoota diigumsaa kana akka maseensitaniifis dabalee waamicha dabarseera. Ibsa haala yeroo irratti mootummaa naannoo Oromiyaa irraa laatame dhugaasaa fufaa akka itti aanutti nutti hima. Naannoo Oromiyaa keessatti hojii misooma dinagdee fi hawaasummaa kan yeroo kamiyyuu caalaa hordoffii cimaadhaan raawwatamaa jira. Gaaffii fi fedhii misooma uummata keenyaa kan yeroo dheeraa deebisuuf guddaa karoorfannee xiqqaarraa eegallee karaa walitti dhaminsa qabuun raawwachaa jirra. Raawwii yeroo gabaabaa kanaan gaaffii yeroo dheeraaf ture bakkitti deebisnes hedduudha jedha. Ibsi haala yeroo irratti mootummaa naannoo Oromiyaa irraa laatame hojii misooma baadiyyaa fi qonnaa uummata baadiyyaaf magaalaa hirmaachisaa jiruun gaaffii wabii midhaan nyaataa deebisuun cinaatti oomishaalee sharafaalaa itti dhangalaasaa turre bakka buusuu eegalleerra. Hojii tarkaanfiiwwan addaa seektara qonnaa bara darbeetiin garbuu biraa alaa galchaa turre oomisha biyya keessaatiin bakka buusuu dandeenyeerra. Bara kanammoo qonna gannaatiin kilaastaraan oomishnee oomishaa fi oomishtummaa qamadii sadarkaa amansiisaadhaan daballeerra. Qonna bunaatiin ammoo jallisii fi teeknoolojii bishaanitti fayyadamne oomisha qamadii alaa galchinu akka bakka buusnuuf tarkaanfiin fudhanne daandii milkaa'aa qabatee jira jedha ibsi kun. Hojii misooma dinagdee ammayyeessuu fi walitti hidhaminsa gabaa si'eessuudhaaf ijaarsa bu'uuraalee misoomaatiif xiyyeeffannoon addaa kennameera. Ijaarsi daandii, bishaan, humna ibsaa, bu'uuraalee teelekoomunikeeshinii, giddugaleessota gabaa fi kanneen biroo akka naannoof biyyaatti bal'inaan hojjetamaa jira. Kanuma faana ijaarsa bu'uuraalee misooma hawaasummaatiif xiyyeeffannoo kennameen ijaarsi piroojektoota manneen barnootaa, dhaabbilee fayyaa fi giddugaleessota tajaajila hawaasaa bal'inaaf qulqullinaan raawwatamaa akka jiru ibsi kun mul'iseera. Akkuma fakkeenyaatti mootummaan naannoo Oromiyaa piroojektoota manneen barnootaa bultii addaa, manneen barnootaa addaa fi sadarkaa lammaffaa 147 baatii 7 keessatti ijaaree xumuruuf karoorfatee sadarkaa raawwii gaarii akka jirus ibsi kun kaaseera. Uummanni keenya tibbana hirmaannaa hojiiwwan misoomaa keessatti gochaa jiruun cinaatti itti quufinsaa fi bu'aan gammaatti argateef hiriira deeggarsaatiin beekamtii kennaa jiraa jedha ibsi mootummaa naannoo Oromiyaatiin haala yeroo irratti ba'e. Haa ta'u malee humnoonni kaleessas ta'ee har'a uummanni keenya maraa martoo hiyyummaa fi boodattafummaa keessa akka hin baaneef hojjetan bakkeewwan muraasatti daa'imman kichuutti fayyadamanii jeequmsa kaasuuf yaalaniiru jedha ibsi haala yeroo irratti mootummaa naannoo Oromiyaa irraa laatame. Mootummaan nageenya uummataa fi dhaabbilee barnootaa eeguuf itti gaafatamummaa qabu ciminaan kan baatu ta'us ibsa qaamoleen daa'imman kakaasuun hojii barnootaa gufachiisuuf hojjetan akka of qusatan dhaama. Maatiiwwan barataa, hawaasni, dhaabbilee barnootaa fi uummanni bal'aan qindooftanii karoora humnoota diigumsaa kana akka maseensitaniif dabalee waamicha dabarsaa jedha ibsi haala yeroo mootummaa naannoo Oromiyaa irraa laatame. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa guraan dhala 2013 Finfinnee. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergamaan addaa Itoophiyaa ambaasaaddar Taayee Asqasillaaseen gargaaraa barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti Jiyaal Simishee Duwaliin mari'ataniiru.
Ambassador Taye fi Jial Simished turti isaanitiin AC deeggarsa namoomaa naannoo Tigraay irratti mari'ataniiru. Gargaaraan barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Jial Simished dhiyeenya Itoophiyaatti naannoo Tigraay daawwachuun isaanii ni yaadatama. Ambassador Taayeen dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dhiyeessii deeggarsa namoomaa irratti mootummaa Itoophiyaa waliin hojjechaa jiraachuu ibsaniiru jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Baatiiwwan lamaan dhufanitti talaallii COVID-19 hanga miliyoona 9 gara biyyaatti galchuuf hojjetamaa jiraachuu ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa ibsaniiru. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa talaallichaa fi akka isin tajaajiluuf maaksii godhadhaa jedhu irratti ibsa laataniiru. Talaallichaa lammiilee dursa fudhachuu qaban hojiin adda baasuu hojjetamaa jiraachuu eeraniiru. Kanaanis ogeessota fayyaa, hojjettoota fayyaa hawaasaa, qaamolee tajaajila geejjiba hawaasaa laataniif dursa ni kennama jedhaniiru. Odeeffannoon kan ministeera eegumsa fayyaa Itoophiyaati. Ijaarsi piroojektii daandii Duraamee, Damboyyaa, Hangaaccaa, Hammaachoo, Waatoo, Halaabaa dheerina kiiloomeetira 65.1 qabu jalqabame. Daandichi sadarkaa aspaaltii konkireetiin kan ijaaramu yoo ta'u, birri miliyoona 1 fi miliyoona 900 fi miliyoona 80 waliin hojjetama jedhameera. Ijaarsi daandii kanaas waggaa 3 keessatti kan xumuramu yoo ta'u, baasiin ijaarsichaaf oolu mootummaa Itoophiyaatu danda'a jedhameera. Daandii kana kan ijaarus Koorporeeshinii Hojiiwwan Ijaarsa Itoophiyaati jedhameera. Sirna ijaarsa piroojektichaa eegalchiisuu irratti ministeera geejjibaa aaddee Daagimaawit Mogasii fi itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo kibbaa obbo Ristuu Yirdawuu dabalatee hooggantoonni hojii olaanoo federaalaa fi naannoo argamaniiru jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Naannoo Tigraayitti lammiilee miliyoona 2.5 deeggarsi taasifamaa jiraachuu koomishinarri koomishinii hooggansa sodaa balaa Mitikuu Kaasaan himaniiru. Duula olaantummaa seeraa kabachiisuun dura lammiilee miliyoona 1.8 deeggarsa kan barbaadan ta'uu ibsaniiru. Erga duulichi xumuramee booda ammoo lammiileen 1,700 fi 1,080 dabalataan deeggarsa kan barbaadan ta'uu koomishinerichi ibsaniiru. Kanaafis hanga guyyaa kaleessaatti lammiileen miliyoona 2 fi 1,700 deeggarsi dhiyaachuu ibsaniiru. Qamadii kuntaala 1,200 fi qamadii seeftineetii misooma mootummaa kuntaalli 1,600 fi 1,900 buufata Jibuutii qaqqabuun hawaasaaf ni raabsama jedhaniiru. Deeggarsicha raabsuufis rakkoo geejjibaa fi haqaan raabsuu jiraachuu ibsaniiru. Yeroo ammaa kanas rakkicha furuuf hojjetamaa jiraachuuf himaniiru jechuun dhaabbatni Pirees Itoophiyaa gabaaseera. Daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduu biizinasiin wal qabatanii fi haala raaga qilleensaa haa hordofnu. Oduu alaatti wayita ceenu muummee ministeeraa Sudaan Abdallaa Hamdok kaabinee isaanii akka haaraatti hundeessan. Hundeeffamni kaabinee kun erga Omar Hassan Al-Bashir aangoorraa fonqolchamanii yeroo 2ffaaf kaabinee hundeeffamedha. Kaabinee Dr. Abdallaan amma hundeessan kun miseensota 25 kan of keessaa qabudha. Abdallaa Hamdok miseensota kaabinee isaanii ammaa kana keessatti Maariyaam Al-Mahdii intala ministeera muummee Sudaan duraanii karaa dimokiraatawaan filatamanii biyyattii bulchanii dabalaniiru.
Mudama amma kana keessatti ministeeronni duraanii shan bakkuma isaanii akka turan taasifamaniiru. Ministeeronni bakka isaanii akka turan taasifaman keessaa ministeerri ministeera bishaanii biyyattii Yaasir Abbaas keessatti argamu. Abdallaan hooggantoota finciltoota kan turan namoota torbaaf muudama ministeerummaa kennaniiru. Ministeeronni lama waraana keessaa kan filataman yoo ta'u, harki caalu ammoo warra bilisummaaf jijjiiramaaf falman keessaa jedhame. Kaabinoonni Sudaan haaraan gurmaa'an miseensota waraanaa fi lammiilee nagaa kan of keessaa qabu akka ta'e BBC'n gabaaseera. Manni maree dhaabbata mootummoota gamtoomanii rakkoo siyaasaa Somaaliyaa irratti har'aa ni mari'ata. Somaaliyaatti yeroon bulchiinsa pirezidaantii Mohaammad Abdullaahi Farmaajoo wiixata waan xumurameef gaaffiin itti kahaa jira. Dabalatni oduu kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Biyyi Somaaliyaa bara 1991 kufaatii mootummaa Sa'id Baarree hordofee gara bittinnaa'uu fi seer-maleessummaatti ceetee turte. Biyyi tokko ta'uun hafee biyyoottan sadii akka taatuuf qaamoleen fedhii qaban yaalaa turaniiru. Baroota dhiyoon as garuu mootummaan federaalaa biyyattii deebisee ijaaruun fooyya'insa gaarii milkeessaa hojjechaa jira. Namni ministeera muummee biyyattii turan Mohaammad Abdullaahi Farmaajoon ji'a gurraan dhalaa bara 2017 paarlaamaa biyyattiin pirezidaantii ta'anii muudamanii mootummaa federaalaa Somaaliyaa hoogganaa jiru. Farmaajoon amma ammoo biyyattiitti filannoo wiixata darbe geggeeffamuun irra ture akka hafu taasisaniiru. Biyyi kun baatii gurraan dhalaa 8 bara 2021 kan guyyaan filannoo pirezidaantummaa itti geggeeffamuu qabu dabarsuun ishee biyyattii golama siyaasaa keessa galchaa jira. Yeroo aangoo pirezidaantii biyyattii Mohaammad Abdullaahi Farmaajoo yeroon aangoo isaanii xumurame kun ammas furmaata fiduuf waan hojjetan hin qaban jedha gabaasni BBC. Mootummaan federaalaa fi kan naannolee jidduutti marii filannoon haala kamiin geggeeffama kan jedhu irratti mariin taasifamuun kan ture baatii gurraan dhalaa 5 akka hafu taasifameera. Somaaliyaan haliillawwan hidhattootaan yeroo garaagaraatti geggeeffamuun lammiilee fi dinagdee ishee hedduu dhabaa kan jirtu yoo ta'u, loltoonni Ameerikaas jalqaba bara kanaatti akka biyyattii bahan taasifamuun isaa ni yaadatama. Qaawwaa aangoo uumamuu malu cufuuf seerri paarlaamaan bara darbe raggaasise pirezidaantichii fi manni maree hanga kan itti aanu filamutti aangoorra akka turan eeyyamaaf. Farmaajoonis seera kanatti fayyadamanii yeroo hin ibsamneef aangoorra ni turu. UN geggeessitoonni Somaaliyaa akka waliin mari'atan waamicha godheera. Hooggantoonni kunneen garuu dhimma kanarratti waan murteessan hin qaban. Ta'us garuu gurraan dhala 3 marii geggeessaniin yeroo hin murtoofneef filannoon biyyattii akka hin geggeeffamne mariin ta'ame mul'iseera. Bu'uuruma kanaan guyyaa har'aa gurraan dhala 9 bara 2021 manni maree dhaabbata mootummoota gamtoomanii rakkoo siyaasaa Somaaliyaa irratti ni mari'ata. Paartileen mormituu Somaaliyaa yeroon bulchiinsa pirezidaantii Mohaammad Abdullaahi Farmaajoo wiixata waan xumurameef akka pirezidaantiitti hin ilaallu jechaa jiru. Filannoon yoom akka geggeeffamu ifa miti. Haala akkamiin filannicha geggeessina kan jedhu irratti marii mootummaan federaalaa fi naannolee geggeessaa turan milkii malee hafeera. Biyyattiin filannoo mana maree muddee 20-20 keessa geggeessuuf turte. Sababa walitti bu'iinsa mootummaa federaalaa fi naannolee walitti fufee mudachaa tureen osoo hin dhaqqabsiisin hafteetti. AFP'n dipilomaatota wabeeffachuun akka gabaasetti har'aa manni maree UN dhimmicha irratti marii ni geggeessa. Biyyi Emireetota Arabaa gamtoomanii qorannoo hawaa geggeessuuf saatalaayitii gara hawaatti ergite. Qophiin saatalaayitii gara hawaatti erguu kun ji'oota 7 taasifamaa kan ture yoo ta'u, yeroo ammaatti milkaa'aa jiraachuun beekameera. Saatalaayitiin kun fageenya kiiloomeetira 1100 fi 20 saatii tokkotti furguggifamuu kan danda'udha. Daayireekteerri piroojektii kanaa Omaraan Shaariif sadarkaan amma irra geenye murteessaadha jedhaniiru. Yaaliin ammaa kun Maarsii irra ga'uu fi dhabuuf dandeettii keenya kan ittiin qorrudha jedhaniiru. Haaluma walfakkaatuun Chaayinaanis saatalaayitii gara hawaatti ni furguggifti jedhameera. BBC'n akka gabaasetti Ameerikaanis gama isheen guyyoottan 18 booda qorannoo hawaatiif saatalaayitii gara samiitti ni furguggifti. Kooriyaan kaabaa bara faranjootaa xumurametti sagantaa niikileera ishee cimsitee akka itti fuftee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksiseera. Biyyattiin sagantaa niikileera ishee cimsitee kan itti fuftee qoqqobbii idil-addunyaatiin isheerra ka'ame dagachuuni jedhameera. Sagantaa isheef kan gargaaru saayiberii interneetiin dolaara Ameerikaa miiliyoona 300 argachuu ishee ragaan ni mul'isa. Dubbi himaan bulchiinsa Ameerikaa haaraa dhimma Kooriyaa kaabaa dhiyeessii haaraa akka hordofan beeksiseera.
Barra faranjota kuma la maaf kura saddeti fi kuma la maaf kura sagal, prezidantin Amerika durani Donald Trump ifi, hogganaan Korea kaaba Kim Jong-un yero sadaffaaf wal argun mari'achuun isaanii ni yaadatama. Marii isaanii hin milkoofne kanaan Amerikaan biyyattiin sagantaa nukileeraa akka dhaabduuf wayita gaafatamtus Koreyaan kaaba gama isheetiin qoqqobbichi akka isheerraa ka'uuf fedhii qabdi jechuun Aljaziraan gabaaseera. Daawwattoota keenya oduuwwan ispoortii gaggabaaboo haa hordofnu. Ganda wattoota keenya Prime Media ra oduu nuun qindeeffannee dhiyaanne kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture Andaraartuu Dastaati. Qophiileen Prime Media kaanitti fufuu isa waliin yeroo gaarii.